Jee abbaa gadaa biyya waaqaan bulu biyya uumaatti amanuudha bishooftuuni. Bishooftuutti dhalatanii guddatanii kan amanan uumaatti qofa. Har'a gidiraa fi qophaa'aan jira. Garuu keessi koo immoo yeroo jalqabaa fi gammachuu akka qabuutu natti dhaga'amaa jira. Qabsaa lammii ta'uun fedhe. Lammii irratti qabsaa'urraa lammiif qabsaa'uun akkam namatti tolaa? Du'in oolu. Oomisha aannanii fi dammaan kan guddatan ijoolleen bishooftuu ilmaaleen ada'aa rakkina hin beekanii. Madda kuduraalee fi muduraalee, madda holqa dammaa, madda burqaa bishaanii, hardii aannaniif midhaan. Obomboleettii 22 asoosama dheeraa barreessaan Natnaaboon Nagaasaa Waaqjiraa abukaatoo fi gorsaa seeraa seenessaan abbaa seenaa arsadee obomboleettii 22. Kutaa 23ffaa. Kutaa 22ffaa keessatti kumeen yookaan yeeshiin danuu poolisoota naannoo marsanii jiran harkaa miliqsiisuuf jecha danuutti wandaboo sadii irraa jalaan itti uwwisuu ishee. Erga itti uwwistee booda jaartii dulloomtuu fakkeessitee fuutee ba'uu fi mana keessatti gugguufee akka shaakalu erga gootee booda kophee abbaa manaa ishee keessaa tokko fuutee moofaa keessa suuqanii kaawwatee fuutee ba'uu. Danuun poolisoota baay'ee bira hoggaa ga'u waan baay'ee rifatee fi miilla isaa daddafee fuudhee kopheen moofaa keessa suuqanii turan sun miilla isaarraa bu'uu. Kumeenis kophee sana rifattee gaafa itti deebiftu aartee qimmiiddaa danuutti qadaaduu. Danuunis sagalee dhiiraa baasuu isaa kunis hoogganaa fi poolisoota naannoo sana bira jiranitti shakkii guddaa uumuu. Kumeef danuun poolisoota bira erga darbanii xiqqoo deemanii booda konkolaataan poolisii piikaappii tokko fiigichaan dhaqxee isaan bira dhaabbachuu osoo dhaga'aa jirruu addaan cite. Kutaan itti aanu maal ta'in alaataa? Qabamuu isaaniiti jechuudha. Dhamaatiin kumee fi danuu marti bishaanitti naqme jechuudha. Koodii danuun wajjinan du'a jedhee qabatee jiru suni harka poolisii galuuf jira. Waan fedheef iyyuu kutaa 23ffaa waliin haa hordofnu. Bishooftuun akkuma maqaa isaa bishaanawaadha. Haalli qilleensa isaa badda dareedha. Bishaaniin marfameera. Oomisha aannanii fi dammaan kan guddatan ijoolleen bishooftuu ilmaaleen ada'aa rakkina hin beekanii. Madda kuduraalee fi muduraalee, madda holqa dammaa, madda burqaa bishaanii, hardii aannaniif midhaanii irratti uumamanii akkamittiin maqaan rakkinaa dhaama silasii. Bishooftuun kana'aan Oromiyaati. Dachee abbaa gadaa biyya waaqaan bulu biyya uumaatti amanuudha bishooftuuni. Bishooftuutti dhalatanii guddatanii kan amanan uumaatti qofa uumamaa fi waan birootti amanuun fafaa. Handhuurri gadaa Gabra'aab naannoo miidhagaa kana keessatti owwaalame qixa kami laataa? Dargaggeessi dheeraa mataa faaxuu tokko hoteela bishooftuu afaaf erga seenee daqiiqaa 30 darbeera. Amma sa'aatii harka isaarra jiru ilaala. Waan ariifate fakkaata. Osoodhuma gara balbalaa eegaa jiru dargaggeessi biraan daawwitii ijaa guddaa fuularra kaawwate tokko hoggaa gara
isaatti dhufaa jiru arge. Akka ol ka'uu ta'ee deebi'ee taa'e gurbaan itti dhiyaachaa jiru kophee isniikerii adii godhateera. Tiisheertii bareedaa bolaalee jiinsii miidhagaa waliin uffateera. Fakkeenya ijoollee jabanaati jechuun ni danda'ama. Yoo hubatanii ilaalan wayyaanis ta'e kopheen uffatee fi kaawwate haaraa reefu bitame ta'uun isaa beekuun nama hin dhibu. Barraaqaan duraan namni inni eegaa jiru gurbaa kana se'ee ture. Booda garuu uffata gurbaa yeroo ilaalu akka inni isa hin taane hubate. Gurbaanis barraaqaa bira darbee karaa boodaan barcuma tokko irra dhaqee taa'e. Barraaqaan muddameera. Asiif achi hiixata. Kallattii balbalaa eegaa. Amma moobaayilii isaa banee ilaala. Ni bana dafee cufa. Sa'aatii kan ilaalaa jiru ta'uun irraa beekama. Iji isaa garuma alaa jira. Osoo inni ala eeguu harki tokko karaa boodaa dhufee saggoo isaa qabe. Galagalee ilaaluuf yeroo jedhu harka isa dura qabe. Booda harka isaa humnaan yeroo ofirraa kaasee ilaalu gurbaa duraan argeedha. Gurbichis bitaaf mirga ilaalee daawwitii guddaa fuula isaa haguugee jiru sana ofirraa baasee gara barraaqaatti galagalee taa'e. Barraaqaanis akkuma danuu argee rifate. Oh my God! Danuu! Unbelievable! Really unbelievable! Gonkumaa jijjiiramtee jirta. Ijoollee daa'imaa foollee ol dhufaa fakkaattee jirta. Jedhee danuunis malaan bishaan waadu. Malaan bishaan waadu jedhu miti warri keenya jaalladheetii miti bar. Haceenii gooti keenya haceenii jaalladheetii miti kana sitti naafee maalumaaf naan bartu jedhe miti. Maal atis naa beektaa? Kan na hordofaa jiru baay'ee akka ta'e hin beeka. Ammallee kana si bira darbee taa'e qofaa kee ta'uu adda baafachuuf jedheeni. Osoo ati nama biraa waliin taateetta ta'eeti yookaan fagootti nama biraa waliin ijaan haasa'aa jirta ta'e asuma irra ba'ee kutuufan ture beektaa? Jedhee deebiseefi. Of eeggannoon kee baay'ee namatti tola. Nyaaphi yookaan dinni keenya isa yeroo kamii caalaa lafarraa nu balleessuu fi humna qaban hundaan kallattii maraan duula nurratti geggeessaa jiru. Duula sagalee hin qabne garuu kan nu fixaa jiru. Nutis isa yeroo kamii caalaa harka wal qabannee hiriiruu qabna. Oromoon har'a harka wal qabatee gaaffii tokko malee hiriiruun ammaaf amma ta'uu qaba. Chaanaaliinsaa ta'uu qofa qaba. Oromoo qofa ta'uudhaan wal duukaa hiriiruun barbaachisaadha. Eeyyee dhugaa keeti waan ta'aa jiru baay'ee humnaa olii na ajaa'ibee jira. Waanan keessa turee fi akkamittiin akkanas ga'e osoon sitti hime nan amantu. Namoota ani hin beeknetu xinnaaf guddaatu na tumsee. Otoo danuun haasa'ee hin fixin barraaqaan harkaa butee. Hundumaa ni beekna. Hooggantoonni koo sirriitti beeku. Akka ati miliqxuu fi waan guddaatu godhamaa ture. Ati qabamuun lammii keenya baay'ee miidha. Ati qabamuu dhabuun ammoo faayidaa hanga kana hin jedhamne qaba. Naaf hin galle. Hundumaa nan beekaa. Maal beekta? Hooggantoonni kee eenyu? Ati hoo eenyu? Barraaqaa booddee
eenyutu jira? Ani qabamuu fi qabamuu dhiisuuni? Ammas utuu danuun dubbateen fixin barraaqaan harka isaatti qabee akka inni callisu godhee itti fufe. Akka na amantuu fi waa xiqqoo qofanii sittima yeroo waan hin qabneefi ammaaf garuu mana haa jijjiirrannu jedhanii ba'anii deemanii dhaqanii hoteela piraamidiin seenanii bishaan fuula isaanii dura diriiree jiru ilaalaa haasa'uu eegalanii barraaqaanis itti fufe. Kumee waliin battala poolisoota bira geessanitti kopheen sirraa bu'e. Naasuudhaan kophee namaa kaawwachuu kee fi maanguddoo ta'uu kee dagattee daftee waan miilla fuuteef sirraa bu'e. Qimmiiddaa qumeen rifattee sagalee dhiiraas dhageessiste. Hoogganaan poolisii achi jiru guddaa si shakke. Erga isin dabartanii deemtanii basaasaan tokko baay'ee sitti siqee si cina deemaa sirriitti si ilaalaa ture. Haadha abbaa manaa kumee waan beekuufi akka hin taane hooggantichatti hime. Hooggantichis konkolaachisaa isiniif erge. Sababa mana yaalaatiin isin ga'a jedhuuni konkolaataa erga seentanii booda tooftaa biraa uumee gara buufata poolisiitti akkasin geessuutu ajajame. Namni yookaan poolisii biraan konkolaachisaa sana waliin yoo ergame kumeen shakkitee jeeqamsa kaasuu dandeessi waan jedhameef sagalee tokko osoo hin dhageessisin to'annaa jala isin oolchuuf yaadamee konkolaachisaa qofti gara keessanitti ergame. Namni keenya achi jiru kana sitti maa jiru kana hundaa gabaasaa ture. Ajaja atattamaas fudhatee hojiirra oolchaa ture. Haaluma kanaan yeroo konkolaachisaan kumee waliin haasaa ture mucaa xiqqoon booda karaa gubbaatti naanna'ee si eegee feestaalii sii fide. Maal akka godhaa ture beektaa? Hubatteettaa gurbichi yeroo sana akka achi ture. Gommaa konkolaataa karaa booddee jiru lamaanii akka mutaa qalloon waraanu ajajamee sanas raawwate. Akka carraa ta'ee konkolaachisaan hiriyaa abbaa manaa kumeeti. Rakkoo abbaa manaa kumee waan beekuuf fedhii foonii fi ishee barbaada ture. Tole jechuun didde. Sababa kanaan isaaf kumee gidduu wal dhabdee guddaatu ture. Kanaafuu hoogganaan poolisii akka dhaqee kumee qabu gaafa isa ajaju konkolaachisaan kun dhugaan seene. Battala simbira ga'een fireenii konkolaataa muddee qabuun sagalee sititititi jedhu dhageessisee dhaabe ni yaadattaa? Isa itti himame sirraanfatee kumeedhaan harka koo seenteetta. Kanan si gaafadhe tole jetta moo hin jettu deebii gabaabaa jedhee bu'ee fuula kumee dura dhaabbatee akka inni doorsisaa ture agarteetta miti. Akkuma ati ilaalaa turte kumeen yookaan ishiin yeroo jalqabaaf ni rifatte. Yeroo jalqabaaf miirri sodaa itti dhaga'ame. Umurii ishee guutuu sodaachisuu malee sodaattee hin beektu. Dhaadachuu malee itti dhaadatamee hin beeku. Basaasuu malee basaasamtee hin beektu. Lammii ofii bira dhaabbachuun akka aarsaa nama kaffalchiisu sarara ga'e qofatu beeka. Durumaan gaafa danuu gargaaruuf murteessite sirriitti kana hubatteettiin nama shakkisiisa. Kana booda garuu reebichaa fi lubbuu dhabuun akka dhufuu danda'u amma galaafii dhufe. Amala hooggantoota ishee tolchitee beekti.
Amma utuu isheen dabarsitee jalqabuma danuu laatteetti ta'ellee afaaniin faarfamti ture malee waa kan biraan hin godhamuufi. Yeroo baay'ees akkas gootee harka qullaatti hafteetti. Kan isheen hojjettetti kan guddatu nama biraa ture. Tarii gulantaan tokko ni kennamaaf ta'a. Guyyoon sun malee jireenya ishee irratti gulantaan tokko jijjiirraa fiduu hin qabu. Kumeen amma waan hin yaadne keessa seente qabatamaatti akkas kan nama dhiphisu ta'uu garuu reefuu hubachaa dhufte. Sanas ta'e kana gara booddeetti deebi'uu hin dandeessu. Isheenis sana barteetti. Waan isheen siin jette akka ati na amantuuf si dhageessisu jedhee sagalee waraabamaa dhageessisuu jalqabe. Danuun gurra isaa amanuu hin dandeenye. Sagalee komeeti. Komeen kan danuun jechaa turteedha. Kana booddee harma jige. Osoo namanee ceebboo buufadheellee kana booda hidhamuu fi gidiramuun akka naaf hin hafne tolcheen beeka. Jiraachuuf jecha gochaa hedduu dalagaa yoon turellee gaafan mana kootti galu gochaa sana booddee nagaa tokkoon qabuun ture. Miirri maalii akkanatti dhaga'amu beektaa gaafanii nama hiisisee galu. Gaafa sana waan na jibbisiisu keessaa taappellaa Yeshii jedhu caalaa kan na jibbisiisu hin jiru. Yeshii jedhe waamamuurraa Kumee jedhamee waamamuun hawwa. Maatii koo maqaan hin beeknee fi bifa isaanii hin beekne arguun hawwa. Yaa dhiiga ofii har'a gidiraa fi qophaa'an jira. Garuu keessi koo immoo yeroo jalqabaa fi gammachuu akka qabuutu natti dhaga'amaa jira. Qabsaa lammii ta'uun fedhe. Lammii irratti qabsaa'urraa lammiif qabsaa'uun akkam namatti tolaa? Du'in oolu. Akkuma Kumeen jette alagaaf osoo hojjetanii du'uun du'a saree du'uudha. Lama du'uudha jechuudha. Aadde toltuun du'a koo naa bareechi kan jettu callistee akka hin taane amma naa gale. Lammiif osoo falmanii du'uun du'a bareedaadha. Lubbuun du'u malee maqaan boollaa walitti hafa. Duuti garuu yoomillee nafu. Du'a saree du'u garuu Rabbi guddaan namaa oolchu. Kumeen dirqii tokko malee waadaa ofisheen seente. Miidhaa kanaan dura beekteessa ta'u osoo hin beekin dhaqqabsiiftee fi beenyaa hanga lubbuu kaffaluuf kutatte. Lammii isheef aarsaa hanga lubbuu kaffaluu fi waadaa seente. Hojii qabsaa'ummaa eegalte. Siinis yaadatta yoo ta'e nyaaraan si tuqxee haasa'uu eegalte. jedhee ija danuu keessa ilaale barraaqaanii. Thank you.